Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen። Kabajamtoota hordoftoota Firii Tawaahidoo TV, biyya keessa biyya alaa teessanii kan nu hordofaa jirtan, akkam jirtu? Akkam turtanii? Akkamiin sa'aatii kana eegdanii? Galanni Waaqa keenya, uumaa keenya, qoricha keenya Iyyasuus Kiristoosiif haa ta'u. Kan isa deesse Dubroo Maariyaam, maqaan ishees kan ulfaate kan kabajame nuuf haa ta'u. Ergamoota toloota Waaqayyoo nu eeguudhaaf kan ariifatan, kan tattaaffatan, maqaan isaanis kan ulfaate kan kabajame nuuf haa ta'u. Ameen. Hanga bara baraatti jecha walaloo ajaa'ibaa qabadhee dhiyaadheen jira. Ani kanan qabadhee dhiyaadhe Firii Tawaahidoo TVtiif jechuudha. Ani walaloo kana akka jajjabina laattaniifan dabarsaa, isinis dhaggeeffattanii like, share gochuudha. Addunyaa mararratti sagaleen Waaqayyoo waa hedduudhaan bifa adda addaadhaan ganaa qabatee dhufa waan ta'eef, akka jajjabeessitan maqaa Waaqayyootiin isin gaafannaa. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u hanga bara baraatti. Ameen. Amma kallattumaan gara walalootti dabarra. Deebinee jirra, maatii Waaqayyoo. Amma kallattumaan gara walalootti. Firii Tawaahidoo. Akkam nagaa jirtu? Firiin Tawaahidoo nagaa isin gaafata. Kiristaanota addunyaarraa hundaa iyyaafata. Bahaa fi lixa, kaabaa fi kibbatti sagalee Waaqayyoo dabarsa hundatti, sagalee Waaqayyoo dabarsa hundatti. Firiin Tawaahidoo hedduu nama boonsaa, kan karaarraa badee karaatti deebisaa. Likeiif shareiidhaan maaloo jajjabeessaa, ilmaan Tawaahidoo hunduu jajjabeessaa, ilmaan Tawaahidoo hunduu jajjabeessaa. Walaloo fi yeedaloo waa hedduu qopheessaa, du'ii adda addaatiin saba isaa barsiisaa. Barumsa wangeelaa bifa addaan dabarsaa. Commentii kennuudhaan maaloo jajjabeessaa, commentii kennuudhaan maaloo jajjabeessaa. Firiin Tawaahidoo akkuma maqaa isaa firii Tawaahidooti, waa hedduu dabarsaa. Ilmaan Tawaahidoo jajjabeessuuf ka'ee addunyaa hundumaa sagalee isaa waliin ga'e, addunyaa hundumaa sagalee Waaqayyoo hundumaatti dabarse. Kan qabu hundumtuu haa dhaga'u, sagalee Waaqayyoo achirraa kan darbu wal biraan ga'uudhaan dhaggeeffadhaa hunduu. Bifa ajaa'ibaan dabarsa waa hedduu, bifa ajaa'ibaan dabarsa waa hedduu. Dhuguma dhugaatti iddoo nama boonsa. Sagalee Waaqayyoo bifa addaa isaa kiiloleetti gochuun achirraan dabarsa. Mana kiristaanaa baadiyyaaf magaalaa waraabuudhaan fidee isinitti dabarsa. Waraabuudhaan fidee isinitti dabarsa. Isinis hunduu jajjabeessaa. Likeiif shareii maaloo itti roobsaa. Commentii kennuudhaan mee bira dhaabbadhaa. Ijoolleen Tawaahidoo hundumtuu jabaadhaa. Ijoolleen Tawaahidoo hundumtuu jabaadhaa. Dhaamsa Firii Tawaahidoo irraa dhaggeeffadhaa. Ani Firiin Tawaahidoo, ani Firiin Tawaahidoo hedduun isin jaalladhaa. Ijoollee Tawaahidoo baay'een mararfadhaa. Waa hedduu qabadhee isin biraa nan gahaa. Isin hundumtuu immoo na bira dhaabbadhaa. Isin hundumtuu immoo na bira dhaabbadhaa. Har'aaf gabaabsaan jira. Kutaa itti aanutti waa hedduun fideen dhufaa. Kutaa itti aanutti waa hedduun fidee dhufaa. Hundumti keessaan abdiin na eeggadhaa. Hundumti keessaan abdiin na eeggadhaa. Galatooma.